Sumayyaa argitanitti ijoollee keenya isaa Se'idoonii jechuudha. Beezaadha. Akka qubeellaa godhuu fi gurbicha ishiiti. Eenyudhaanni chiikii ishii sana shaakalsiisutti akka sanaan isheen immoo chumarraa kaatee qubeellaa gaafa siinaa godhi malee jette u'uu jette sana deebiste. Ani ndaam Sumayyaan akkamitti viidiyoo kana ilaaltee caaljeette. Beezaan tsaguraa iyyefattaachi mataa ishii hiikaa isheen dhuftu suni isheenii Se'idoodhaan u'uu etteennaatti iyyitu har'ammoo biiroo isaas deemtetti sallee isheen irraan hojjenne Sumayyaan akkamitti hin dubbannena wayne waashenya tageessaniitu isin garuu viidicha argitaniittu fayyumaa viidicha nuuf finnee je kan jedhes jira. Ani har'a biiziin ta'e nama isin fideera laayikii godhaaga. Ani tokko sin jala nan bisun garuu laayikii godhaa dukkana keen dhufe iyyuuti. Maayitti seetanii waan facaasan haammatu itti ayyuudha tokko ayyuudha waan facaasan haammatu jette. Mammaaksi kun sirriidha. Ayyuunis osoo argitu qaba dabarsaa taate Se'idootti heerumte. Beezaanis immoo ammas itoo argitu qaba dabarsaa ta'aa jirti. Dhiirri ishee bukkee jiru suniyyuu maayinni dhiirri akkasiiyyuu dhiirri akkasii hin jaalladhani. Itoo dhiirri sun jiru ammuma argite ette Se'idoodhaan akkatti na jaallattu iyyuu beekan jenne ishee. Na Sumayyaa hiriyaa ofiirraa immoo kana arguun baay'ee nama gaddisiisa. Garuu Beezaan jette ayyuudhaan naannoo tokko wal beeku waan ta'eef amala ayyuus waan beektuuf akkamitti akka amala ayyuu kana wanti goote galabbaxxee Se'idoo irraa fudhattu hin beekti. Dubartiin birrii barbaaddi jette. Bakka faayidaa barbaaddi dubartiin maallaqa barbaaddi maaltu ishee dhibee abbaa ijoollee ta'e jaarsa namaa ta'e dubartoonni amma birrii barbaadu. Yes birrii barbaadu. Birrii barbaadu. Ani jette ani garuu bagan gizeedhaan tagalaagalee bagan yeroodhaan obbaafadhe. Kana fuudhe ayyuun dura Sumayyaa barbaadii Sumayyaa fidii maalii fidiidhaani amma immoo Beezaadha. Beezaa qoricha ayiix nyaattuu jennaa itti amma dhageessaniitu maqaa isheen baaste. Beezaani qoricha ayiixii nyaatti qorichaan tuutaa nyaatti Beezaan immoo qorichaan tuutaa nyaatti ayyuun barakiinaa agudee. Beezaa nama yookaan qorichaan tuutaa nyaatti yookaan immoo laargoo ugdii itti Beezaa laargoonis xuruu miti jedhanii yoo dhuganii jette. Laargoo maaliif Se'idoon akka ishee fuudhuuf booda morga Se'idoon fuudhee immoo ayyuun galabbatti maal akka goote ayyuu galabbattu hin beekti. Isheerraa waa dhabee maal dhabee jetti. Kanaafi faayidaa barbaadu dubartoonni. Se'idoo kanammoo bakka Se'idoon dhugaa dubbachuudhaaf garraamiidha jette. Garraamiidha miskiinadha Se'idoon. Ani garuu jette akka dhaadannootti kaawwadha ijoollee kootii fi waan kana hundumaa kaawwadhee abbaan keessan akkas ture. Dubartoonni akkasuma mararamanii fi jaallatu. Bakka jaalala dubartii qaba abbaan keessanii. Kaan barakiinaa ugaa fi kaan kilooroksii ugee kaan qorichaan tuutaa nyaate. Abbaan keessan akkas ture. Dubartoonni baay'ee isa jaallate. Anamma rakkina hin qabu itti Se'idoorra. Maaliif jaallatan hin jedhu. Bakka haa jaallatanii. Isa jaalala kenneeraa fi bakka maal godhuu miti kun carraasaati jaalala isaa kenneera. Ani garuu nan kaawwadha kana. Akka maalitti bakka akka dhaadannoo wayitti kaawwatteetu ijoollee ishiitti xiqqaannaa guddatan ijoollee Se'idoo. Abbaan keessan akkas ture dubartiin arginaan biran darbitu bakka dubartii hin duutii fi hin jaallatti. Durammaa Sumayyaan akkas jechaa turte abbaan manaa kookoo qorichatu isaa dhugama. Malaataa inni uguu fi marzii uguu fi jaallatanii malee inni gaafatee miti jechaa turte dura yeroo ayyuu. Booda kana shirritti ennaan bakka barbaadonni jette malee dura of jajaa turte isheenuu jechuudha. Innaa Beezaanii jechuudha. Beezaanii inni akkamittiin isa shaakalsiisa. Ishii maaliif dunuunfatee? Ayyuudhaan maayitte kana gaafadhu sirriitti. Se'idoon maaliif dunuunfatee Beezaa akkas godhi jettaan innaa Beezaan dhufu jettee akka shaakalsiisu miti ree wantichi gurbaa shaakalsiisa.
maaliif dunuunfate dullaa qabadhuuti eeteen battiriyaa ishiin naatiin dullaa qabadhuuti Sayyidoo gaafadhu dunuunfachuu maaltu barbaachise maalimmoo jaalala maal eenyutummoo sammuu jaalala astamaarii jaalala ammoo godheeni Sayyidoo gumayyuu astamaarii jaalala too ta'e ta'u dhugaa dubbachuudha barsiisa jaalala too ta'e ta'u maaliif si jaallanne akkas taane naadhan bakka inni jaalala matee madde jaalala ta'aara dhiisi ela dhiisi inna Sumayyaan akkas jettee baay'ee tokkos aartee jirti Sa'idoon garuu harrayyuu biiroo isaa dhaqxeetti maqaan ishee Beezaan jechuudha harra kanallee viidiyoo gadhiifameenii harra isaa ta'u garuu qanii barbaade yoo haa ta'u biiroo isaa dhaqxeetti viidiyoon isaa irra nu qaqqabee ilaaltanitti mitiire dhaqxee Beezaan kun jechuudha isa kana gara Sumayyaan irratti deebisti deemtee ayyuun garuu baga tumte ismaam amma isheen achi dhaqxe ayyuun sin jaallattu ototi waan ta'e goote maqaashiitiin waa goote librii mana goote mucaayyuu sin deessu itti keessuma baate beeyyesus maaniin talli maraatu mucaayyuu si da'uun barbaaddu ishee waan tokko maqaashiitiin furattee sirraa deemu qabeenya keessaa saabbachuuf malee mucaallee sin deessu eeyyuu sitti mi'annan beeka citii dhamti hiriyaa dhamti na qoruu uftee lakki dhuguman dhufe Sumayyaa si erge ayyuu si erge lakki hiriyaan akkanan nama qortu maalidha yaa'uga shamarran keenya silaayyuu maalu isaan dhibere qabeenya argannan laashiidha tokko ari'anii tokko dhiisu Sa'idoon illee maaliif biiroo isaatti isheen akka maaliif hin ariine dafee achi gaafa darbeeyyuu isheen weetteetti iyyitee maafaan haasaa jedhaniiru ijoolleen amma maaliif xiffiidhaan mana sana kiyaa manichi kan saatii kaameeraan banaa kaameeraan cufaa ooni oftee satuta qoxaaxara manicha waan ta'e mana sana kiyaa gurra ishii qabee hin ariine inni as ammuma as taa'ee jara faana haasaa Sumayyaallee iyyaafannee Sumayyaallee barbaachas hin deemne I don't know viidiyoo gadhiiseera ta'e hin beeku barbaacha deemeera ta'e hin beeku haga ammaatti hin agarree Sumayyaan garuu haa dubbattullee malee osoma garaan ishii aaruuti dhugaa dubbachuudhaan maaliif hin aaramu abbaa ijoollee ishii miti bagan keessaa gizeedhaan tagalaaggale jettuyyuu waa gammachuu akka qabaattetti ilaaliina yaa garaa aariidhaan murteessiti malee jechuudha na garuu isheenii ayyuudhaan maayettee ganaa ammayyuu sirratti dhudhufu hamma afuritti sirratti dhufu ganaa guggubattaa kan kooyyuutu akkana aartutu akkana inaaftu warri duubarraan dhufan immoo si fanaggalu jechuun sirraa fudhatu si caalanii Sa'idoo sirraa fudhatu anillee yeroodhaan keessa ba'ee fagaadheera ati garuu umurii kana achi keessa seentee bakka uma gubatte hiriyoottuma keetummoo sitti deebi'ee warumati hiriyaa tokko jetteetummoo sitti deebi'ee maaliif dhufanii argu ka Sa'idoo amala isaanuu agarraa jirra bara halulumattu akka inni gaariitti amala bareedaa akka inni qabu akka inni nama yaadu keessattuu akka inni dubartoota yaadu dubartiidha gatii kaffalu beeku waan ta'eef kalas maal barbaadure ishee tokko jala ooshanii ofii irra oofu kun amma Sumayyaan deemtee miti ayyuu nama qoonfadheen jira humtuu shishiin jedhu simbirroo siin darbuunnaadhani kunoo Beezaan mataa ishii facaasaa ufte Sumayyaa waan safartanii waan facaasantu nama haamamaa jettee ayyuudha deebiste atis anarratti akkanuma diraamaa akkanaa hojjettee natti seente sirratti diraamaan kun hojjetame sitti seenamaa jechuushiti yeroo dhiyootti si deebi'ee immoo hojiin harka keette dhugaadha garuu hojiin harka ofii akka namaa deebi'u beektu